Guyyaan gammachuu adda kanarraa fuudha feerumaa sunnaa nabiirraa gannoo sultaaniif Abdurrahmantu wal fuudharraa gammachuun baane ollaa fi fira xiqqaa fi guddaan dubraa dardaraa har'a gammachuun ifa hundarraa. Guyyaan gammachuu adda kanarraa fuudha feerumaa sunnaa nabiirraa gannoo sultaaniif Abdurrahmantu wal fuudharraa gammachuun baane ollaa fi fira xiqqaa fi guddaan dubraa dardaraa har'a gammachuun ifa hundarraa. Gumaata sargii dhangaasa addaa kennaa misirroo sabab bareedaa dhangaa dhihaanaa ammayyaa faadaa kan mi'aan isaa hundarraa adda. Rahiimaaf Kariimaa qopheessee fidaa Kariiman hiriyee misirree Rahiimaan adaada. Gumaata sargii nyaadhaa nuu dhuga banaa kadaadaa buraatoof caccabsaan itittuun bareeda achaa unachaa nuu gagammada nyaachaa unachaa nuu gagammada. Guyyaatu guyyaa akkaan eegamu guyyaa misirroof dhaloota lamu oomisha ilmaaniitiif bu'uurri kaamu sunnaa nabii irratti warshaan ijaaramu haadhaa fi abbaan firaa fi ollaan gagammaduu namu Abdurrahmaaniif gannoo sultaani mabruuk mabruuk isin yeroo kamu. Alhamdulillahi faaruun tanteeti jennee diinii isa gaarii kan kee hordofne fuudha feerumaaf nikaa hidhanne karaa halaalaa walitti dhufne gammachuu daangaa qabdu gammanne gammachuu fokkuu diiniin hayyamne sirbaaf dhiichisaa hundaa laganne sunnaa nabiiti irratti fuunee heerumne yaa Rabbi si faaruu galfanne sunnaa nabiiti irratti fuunee heerumne yaa Rabbi si faaruu galfanne. Yaa warra diin irratti mana kajjaare gurbaa geerrichaaf misirree dubre gammachuun teessaan seenirra garee hawaasa tare dhiiraa fi durbaan xiqqaa fi guddaan hundi hiriire babbareedanii ifumarree gaa'ila diinii qeerrichaaf garree gammachuun teessaan sinii daraare nuu gagammada jenna gaamarree gammachuun teessaan sinii daraare nuu gagammada jenna gaamarree. Misirroon lamaan baga gammaddaan bagatti geessaan guyyaa abdattaan Abdurrahmaaniif yaa gannoo sultaan guyyaan har'aa kun isiniif adda caalaa fuudhaaf heerumaa isaa bareeda sunnaa nabiyyuun alhudaa karaa halaalaan baatan araada misirroon lamaan nuu gagammada. Abdurrahmaaniif misirree qashtii yaa aruustichaa fi aruustitti bagatti geessan guyyaa guddatti guyyaa dhaloota keessaan isatti aanutti bultii jaalalaa tan gammachuuti dhangaa jaalalaa nyaadhaa dhugaati. Bultii hormaataa dhiiraa durbaati haa taatu isinii tan gammachuuti. Bultii hormaataa dhiiraa durbaati haa taatu isinii tan gammachuuti. Firri keessan bahee isin eebbisaa ollaanis bahee isin eebbisaa islaamni gammadee isin eebbisaa bultii jaalalaa tan keessiisa akkasinii taatu kadhatu rabbiisaa. Taphadhaa gammadaa wal bobbooharsaa wal aammachaa nyaata wal gurshaa isin haala goosharree namaaf ibliisa mufiin argamus si walii obsaa hanqina jidduu teessanis dhoysaa. Gadoon kuusinaa sin garaa keessa jaalala teessanii bakka sii buusa akkasiin horee warri kaleessa. Jaalala teessanii bakka sii buusa akkasiin horee warri kaleessa. Jiruun addunyaa waan guutu nuusa, asittuu obsaa, asittuu dhoysaa, asittuu gorsaa, akkasiin dhuguu aannan goromsaa. Yaa gannoo durbaaf gurbaa aruuzaa, mabruuk isinii teessan aruuzaa, mabruuk isinii teessan aruuzaa. Yaa gagammatoo mushurrootarraa Abdurrahmaaniif gannoo sultaanii, antala dubraa isin eebbisnaa aamin sinirraa. Wal deddeebotaa turtanas duraa wal argattanii gammadaarraa, jaalalti teessan tayyoomuu haaraa. Duniyaan halaalaas karaa hundarraan akka gannaa fagayyaa seentu wal taraa, diinii duniyaa nu daddaraara. Bultii gammachuun ilmaan nu horaa, ilmaan diiniidha dhaloota haaraa, umrii dheertuu barakaa wajjinuu tura. Harrii adii nuu filaa nuu susuntoora, diiniin gammadaa, ilmaaniin gammadaa, duniyaan gammadaa wajjinuu tura. Diiniin gammadaa, ilmaaniin gammadaa, duniyaan gammadaa wajjinuu tura. Guyyaan gammachuu adda kanarraa hooda feerumaa sunnaa nabiirraa, gannoo sultaaniif Abdurrahmaantu wal fuudharraa, gammachuun baane ollaa fi firaa, xiqqaa fi guddaan, dubraa dardaraan, har'a gammachuun ifa hundarraa. Guyyaan gammachuu adda kanarraa hooda feerumaa sunnaa nabiirraa, gannoo sultaaniif Abdurrahmaantu wal fuudharraa, gammachuun baane ollaa fi firaa, xiqqaa fi guddaan, dubraa dardaraan, har'a gammachuun ifa hundarraa.